Today ana todo e bodio. Today sino kan jibage kam ne usitte madera. Video no jeddu ke tatu ya to ko jibage kan kam ne chandi se video mawana no jeddu male sitte madera. Hilal jina mau kana nanu ba to di mayo. Mau dute. Sidi se bakkende. Akkati bosson godhu akkati duutum godhu ituma si faana jiru bakkee jira namichi baay'ee abbaan manaa akka ati duutu si godhu itu si faana jiru bakkee jira akkati duutu carraasiin kennu baay'ee wallahi booni never ever she can't baay'ee ingootu kan tasaqaa itaalle chichiliji irra keessa kolfaa turte jiru viidiyoo guyyaa sadii dura argaa ture irra keessa nama isaa dhungataa turte bro this reality itun ni bira jiru induutu baay'ee Itun triil godhanii reality walitti himna waan ta'eef guyyaa sadii dura namni isa dhungataa turte waan isii dhiphisi waan isii cinqe wallahi guyyaa lama gidduutti namni du'aaf ofiin affeeru irra keessa viidiyoo waraabaa turan jechuudha. Wallahi irra keessa viidiyoo sun waraabamaa ture malee dhugaa yoo ta'e wanni sun wanni isii cinqe sun tureera yoo ta'e bira jira waan ta'eef waan sana fiiksi gochuu danda'a. Kun baay'ee dhugaa hadhoof ture barbaadde liqimsi hoosiin taane dhiisi. Egaleen. So please dhiirris dubartiinis baallaa wal jibbitan please gargar ba'a. Talayaa yoshee adda ba'aan siniin jedhe please waliin gubina waliin ajjeesina ofiin ajjeesina. Fagoon naqida arruma magaalaa Finfinnee kondominiyeemii Koyyeeffacheetti I think Koyyeeffachee haadha manaaf abbaa manaa haati manaa abbaa manaa mormarraa kutuu xiqqootu hafee jirti jechuudha irraan buune mormii abbaan manaa immoo jala ciiseet billaadhaan waraanee garaa tarsaasee miinii garaa gadi yaa'e ture Finfinnee keessatti har'aa gaafuma har'a boobbooniin duute kana guyyuma har'aa haati manaa mormarraa qaltee mormirraan buune abbaan manaa immoo jala ciisee billaadhaan garaa mi'a garaa gadi yaa'e ture har'aan siin jedhaa Finfinnee keessatti lamin ana manaa kee qullaa faana ciiste moo abbaa manaa kee qullaa faana ciiste moo maatii kee dhiiste biratti amantee biratti galte moo deemuu hin dandeessa bar maaliif waliin hiiktanii maaliif waliin dhiistanii wal dhiisuu dandeessu bar wal dhiistanii addaan galuu dandeessu dhiistanii maaliif adda addan baatan jiraachuu dandeessu bar dirqama miti wajjiniin jiraachuun yoo si jaallate abbaan manaa kee. Anaan kana booddee boqonnaa kan naa kennu gaa'ela osoo hin taane kan kana guyyaan kun akka dhuftu. Anna kabne Na isa deemu fudhate. Fakkeenyaa argamu hin jiru. Isi silaafu boonii cinaa si dawalan jedhanii bukkee dhaqanii. Daladauta. Injukiraallo anni. Mungkin. Askeshi menelala. Mungkin. Menelala. Menelala. Isma durbeettu dha bilbila ko. Bilbilli ko isma durbeettu. Ate laatu reem. Bila ke mutaya sifati yunge tu awal arjuna se. Rebeekis nilalak. Maal fid? Wana fidu monila. Amma deemu moo? Ndeem tuun si jedhe. Maalif? Afaan Oromoo saara. Eeyyuu jedhe. Haadha manaa kee. Dhugaa waaqayyo. Ammaa yoo jette. Naddeessi kenni ishee. Kan bilbila koomini asatan. Ndee. Abdul Badaja kun mataa kun fedhanish mataa kun agar gaariitti fixxiitti deemta. Ndeemu niku maane niku matas. Dhugaa ndeemu. Tanda wala kan dosa. Sini mlubu. Bayi. Tendeni na godi. Lokenar bakka. Iskee ni tana gaari. Marita sutta. Asko. Tazo. Kenni maal atiisa. Kan dhugaa. Kan. Ande silkii koomini. Ishi kenni. Kan. Kumna kan jaallatamti. Sinjaalla dagaruun kan. Kan. Keessa baata maal? Kennu. Kenni maali abba? Ndawam jawwat. Ishi kenni tana saan jedhan haala. Maali taasoftaa? Koi bobooni waan hin beekne. Lubbu kenni. Tana gaa kenni. Easy maal ati.
Fidi bilbila kau gitu. Bilbila kau guna geram gitu. Nanti kamu? Bade sih mal jab sih. Coba. Ayo jab. Fidi. Enggak nujar. Guna geram kan? Sering dari. Oke, lagi anda bisa apa kan? Anda. Jadi kau tertidur. Kan juga. Apa kan nanti cuma ada di kan nanti. Guna geram gini. Kan nanti sih. Tahan bilbila. Guna. Isti utuh sih mal kau tuh saat itu. Anjamu. Anjir. Qalbiin keessa jiraatan ture. Si galeerani yooni mucaa ishee sana dhiise isheen sunis of miti. Yoon boonii dhiise booniinis of miti. Sa'aatii sanatti immoo booniin namoota gurguddaa naannoo koo jiran beektutti dawwaltee himteetti. Hundumtuu natti dawwalaara booniin bakka of ajjeesuuf itti kana gochuuf itti maal jedhame jechuudha. Ani gaa jiraattu iyyuu jedhe maaliif yeroo sana suusii keessaa deebiseera araada garaa garaa keessaa deebiseera waaqayyoof galatu waan meeqa gorsee deebisee hojii eegalsiiseera. Hojiin sun immoo gaarii ta'eera. Si galeera. Bichaa laayifii baay'ee ture achi booddee mucaan natti deebiteetti. Booniin asii ofiin ajjeesachaa jirti. Kanaaf filannoon qabu maal ture seeti. Sammuu mucaa ishee sanaa eegaa fi maaliif dhaabbata akka isheen hin taane beekan mucaa ishee sana. Si galeera. Because waan ta'ee tashaale wanti fooyyaan tokko gaafa dhufu akka isheen deemtu beeka. Maaliifi? Shirmaati. Waan ofii dhee. No, Wallaahi rabbi haadha kootti nagaan nan galchin ofan ajjeesa jettee nan ol baase. Mee giifti koo nutti hime waan ta'e sirriitti nutti himi yaada sitti kennannaa jechuun waan ani jedhu qabataa. Abdii koo mubeen beeka mubeetti maddeen ture abdicha keessaa nuti asirraan fidin abdicha sana naa gaafadhaati yoon hin kennu jedhee haati kan koo dura koo dhabamuu sirraan dura si dhabamuun barbaada. Eenyu kun argamsiisa haadha kee? Ijoollee ilaa abdii qaseettan hima. Abdii. Isiitu ijoollee ollaa siitiyyi Dubaayin jirta Dubaayin nu geessii jedhanii birriitti kennan. Okay. Ollaa dhala abdii. Ollaa dhiisi. Mucaan intilaa jiru jaarsummaa sila sitti mate asab ilaalla dubbiin akkana. Si galee ollaadha birriitti kennatan achumaan isin kuni biricha keessitee namatti kennite qabatama kun. Adaraa ijoollee kana naa fidi jettee namatti kennite nama sin beektan nama hin beeku nama hundi keenya beeknu. Ergaa fuudhee ka'ee geessee baangaalitti hin kenne jedhe. Baangaalichi badeeraa jedheeni. Mucaan kun eessa galti? Mucaan inni tokko haadha waraanee olee deeggadda gabaa keessatti. Gaaffiin sin gaafadha naa galee raana. Ijoollee meeqa? Ijoollee meeqa? Ijoollee meeqa birri ijoollee meeqaati yaada koo? Ijoollee lama. Baay'ee gaarii. Birrii 900 wayii jechuudha miti? Laa birrii kuma akka isaa masalan ga'u. Laa birrii asii diraamaa ayyaana haqqiisaa sun barbaadu kan kun sakkanina kan diraamaa asii birrii 3,000 kan ijoollee yoo ta'e 1,000 ተከታይ ያላት ገና ወጣት ናት። በቲክታክ ስሟ ቦኒም ዘመኑ ባፈራው የትስስር ገጽ ቲክታክ እርሷም እንደማንኛውም ሰው ያመነችበትን የወደደችውን ሀሳብ ይዛ ቪዲዮ ትሰራለች። አንዳንዴ በፕሮቴስታንት መዝሙር አለፍ ሲልም በአፋን ኦሮሞ ሙዚቃ እየታጀበች በፈገግታ ደምቃ ለተከታዮቿም ያመነችበትን ቪዲዮ ትሰራም ነበር። በዚህም ታዲያ ነቃፊም ደጋፊም አፍርታለች። ግና ሰው ናትና በፎሎወርስም ገጿ ላይ ያደፈጡ ክፉዎች የሚሰነዝሩትን የክፋት ቃል መቋቋም አልሆነላትም። ሆነ ብለው ገጿ ላይ አድፍጠው እርምጃዋን እየተከታተሉ በኮሜንት አሊያም በቀጥታ የውስጥ ሜሴጅ አንቺ እኮ እንዲህ ነሽ፣ አንቺማ እንዲያ ነሽ እያሉ ስብዕናዋን ክብሯን ያራክሱም ካፋቸው መርዝ የተፉ እኩያን ምላሶች በመጨረሻ ቀጠፏት ይላሉ የቅርብ ወዳጆቿም። ይህቺ ገና ወጣት የሆነችው ልጅ ቦኒ በመጨረሻው መጨረሻ የመታነቂያ ቀጭን ገመዷን በእጇ እንደያዘች ካሜራዋን ደቅናም አይኖቿን ባያዘንቡ በስንብት ንግግሯ እንዲህ አለች። እኔ በቅቶኛል። ያስቀየማችሁኝን የገፋችሁኝን ልቤን የሰበራችሁትን በጠቅላላም ይቅርታ አድርጌላችኋለሁ፣ ለእኔም ይቅርታ አድርጉልኝ ስትል ቪዲዮ ለጥፋም ራሷን አጠፋች። ገና በወጣትነቷ መሸባት። ህልፈቷን እየሰሙ ሁሉ ልባቸው በሐዘን ተነካም፣ አዘኑላት። ወዲህ ግን ክፉዎቹም ለመጥፋቷ ለመሞቷ ምክንያት የሆኑት ግን ምን እንደተሰማቸው እንጃ። በእርግጥም በውስጣቸው ሰው የመሆን የቀረን ጥፍጣፊ ሞራል ካለም
ይቆጫቸው ይሆናል። ለምን እንዲህ አደረግኩ ሲሉም ሌላቸው ጋር የጸጸት ሂሳብ ያወራረዱም ይሆናል። በአንጻሩ ፍጹም ጨካኝ አውሬ ሆነው ሰው መሆንን ከናካቴው የረሱም ጠቅልለው የወጡ ከሆኑ ደግሞ እንደገና ወደ ሌላ ተቀጣፊ ታዳኝ ይራምዳሉ። ድጋሚ ደካማ ነፍስ ለመቅጠፍ ለአርዮስነት ዘመቻ